Seeyidotti galu manuma Seeyidotti galu bakka asii Seeyidoo wal fuudhu guyyaa irraa kanarra. Hadhuma wal Ee fuudhu. har'uma tan hin deemna amma yoo mana Seeyidoo deemna miti bilbilee Seeyidoo wal fuudhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordofaa fi kabajamtoota kennaa hundi keessanuu akkamii nagaa qabdanii jirra jirtu isin jecha hadha hooyiin qabadhee dhufe dhiifama malee irraa ta'a. Salaama gaafadhu. Salaama maaliin gaafadha na aarsite iyyuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtootaa fi hordoftoota kennaa jirra jirtu baga jiraattanii. Dhugaa rabbi dubbachuudhaa fi roozaa har'aan kana aarii guddaatti qabaa jechuudha. Amman kanatti wanti isin dubbadhu illee hin jiru mee isin haa himtu jechuudha. Akkasuma hordoftoota kabajamtoota kennaa viidiyoo sana argitanii hedduu takka viidiyoo Sumayyaan hadha gadhiiftisanii argitaniitiin turtanii anaaf Sumayyaa wal agarreetiin jirra. Wanni tokko jalqaba irratti wanni isinii galuu qabu hordoftoota fi kabajamtoota keenya naa himtanii turtanii akka lamuu ammoo tuyyuu deebiteetiin safara isii hin kalooyne naan ji'aa turtanii namni hundinuu na gorsaa turtan jechuudha hordoftoota kabajamtoota keenya. Garuu ani akkas nan goone Sumayyaan akka biraa na goote jechuudha hordoftoota kabajamtoota keenya osoo nama akka isii akka wayiin jechuun anuuyyuu jechuudha sa'aadaa wajjin jirra jechuudha mana gibbii hiriyaatiin jirra sa'aadaa waliin jirra. Haborri ilaa ammaa gadi hin deebine miila qullaa deema osoo arkitanii akka rifadhe jechuudha akka isiidhaan wal arge irratti jechuudha hordoftoota kabajamtoota keenya. Namni tokko tokko lakki roozaa maaliif bira dhayitee ammallee irraa si dhoorginee jirra irraa si gorsinee jirra isii bira hin dhaqinii naan jettanii turtanii sirriidha akkasuma garuu hordoftoota kabajamtoota keenya. Hafuura adda naqetu jira dhugaa hedduu takkaan akkan jedhee isin himu hin jiru hedduun takkaan rifadhe anuu hanga isii biraa deemeetiin hin jedhu iyyuu ofiyyuu qaamni kiyya guutuun akkana na hollataa jiru hordoftoota kabajamtoota keenya. Qabdaa fi jismiin kan guutuun xabiidha. Xabii naguma qaba laal naguma qaba. Akka ittiin isin itti na waamteetiin hin jette sa'aadaa manumatti dhiiseetiin biraa deeme sa'aadaa namootu nama kunoo ani sababa qorsa kiniinii liqimsa dhudhuge sanii fi kiniinii sanii fi wanni siif inni naan jedhan. Akkas naan jette ijoollee Oromooti sagalee Oromoodhaan naa qabanii jechuudha afaan Oromootiin sagalee naa qabanii tuniin turan jechuudha. Kiniinii coggaarraa kan ka'e akka kiniinii sun sin xuyne kiniinii siif finnee dhufnee nu Ameerikarraa naan jedhanii nama Ameerikaa baay'ee dubbisaa nama Ameerikaa baay'ee takka waliin jira garuu kan hedduu takka nama naa ture Ameerikarraa nama hedduu waliin jirra hedduu takka isaantu warra Ameerikaa kanattu hedduu takka na bira dhaabbate hedduu takka na jajjabeessee isin nagee jechuudha galata isaanii rabbiin haa deebisuuf ijaa isaanii rabbiin haa deebisuuf kana ammootuyyuu Ameerikarraayin qorsa siif finnee dhufne coggaarraa kan ka'e akkas hin tuqamnee fi akka ati kiniinii dhuyte arkiniitiin jirra kottu kiniinii kana fudhadhu Ameerikarraa qorsa kiniinii homa jedhu na harkaa bade. Situ gowwaadha malee mee jechuudha yoo maal yaaddu Kiniinii qorichummaan namni achirraa sii fidaa jiru sunu qoricha maali? Akka coggaarraa kan ka'e hin xuyne naan jedhani bar. Uuma fedhe iyyuu yoo ta'e rooza abbaan maan fedhe waan fedhe yoo siif jedhe waan isaan siif kennu waan isaan si qopheessan beekan. Bar sirrimaa barsa aadaa. Bar ilmi namaa takka dogongoruu waan jiru akkasii mira hordoftoota takkarra lamarra sadiirra dogongortee jirtu roozaa yoo namni si bilbile manaan bahin abbaan fedhe sitti haa bilbilu waan sa'idoo hin ta'iniin alatti abbaan fedhe osirratti dawwale block ofirraa godhi namaa waliin hin haasa'i nama bira hin dhaqin walaa sumayyaa walaa beezaa nam tokko bira hin dhaqinii jedhee gorsee akka nama tokkootti gorsee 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 huma takka namni itti bilbilee naan karaa Saadaa laatti bara akkasii miti. Mee fakkeenyaaf ishii qorsa siif hinne naan qorichuma san waan isaan siif fidan beektaa ishii dhageetta qorichuma san qorichi siif hinne jedhanii mire waan isaan sii qopheessan quba qabdaa amma sumayyaa ammaan tun namaa walii galtee waan isin sii qopheessite quba qabdaateen maanatti nimi maanaan hin mari'atin akka nama tokkootti roozaa baran si jedhee waan meeqa ta'aa jira waa si jala maraatu jira baran yoo ati gootu si wajjin boye yoo ati gammaddu si bakka gammachumayyuu dhabeen akkasii walitti dabalame maal taate mucatti aqlii godhadhu aqlii godhataa deemi gowwaadhaaf yeroo mara nama akkam sitti taphatu. Barsa aadaa sirri ani badii qaba baraan ishii sagalee naa qabanii bara akka namoonni itti afaan Oromoo dubbatanii Homa bakka fedhe akkanaatti qorsa kootu fudhadhu naan jedhanii bara qorsa kootu siif hinnee jirra qorsa coggaarraa kan keessarraa gadi jibnu wayittiin achi jiru dhaqu sumayyaadha akkuma viidiyoo irratti agarsiisanitti mi'aan ishii Sa'idootti illee bilbilee Sa'idoon ammootuyyuu Ishii mee yeroo itti bilbilee Sa'idoon na amanuu dide inki jibdaa na amanuu dide Sa'idoon deemi inki sobdaatiin naan jedheetiniin wanni jedhe Sa'idootti illee bilbilee ture isheen goree malee Ishee amma akkam ta'uu barbaadde? Osoo isiin achitti waan takka si goote, akkuma jette qorichuma sanuu waa itti goote si fiddee qoricha sanuu marsiisan si nyaachiftee si ajjeeste. Namni yeroo ammaatti namaan rafu sumayaan akkasiin si rafaa hin jirre si galaa miti. Hinaaffaa akkana godha sumayaan hinaaftee akkana godhataa jira. Ati dammoo summartuu si galaa hin jirtu. Aqlii kan kee kana banime. Kan amma. Ani hordoftoota kabajamtoota kenna yoo Sa'idoo caqasisitti masaadha. Isaan illee haa dhaga'anii dubbii kana isaan ammaan haa murteessan. Sumayyaan na jala afaan jirtu na sobte akira lubbuuti kana irratti waan biraa geessuu dandeessi. Na jala deemutti jirti, na jala hafuutti hin jirtu. Aga kan keessi argite si jala na filan mallee Sumayyaan si jala haa taatu. Aga kan keessi argite gowwummaa tan ta'e qalbii tan ta'e si argite si taphataa jirti. Akkati gowwaa taate argite namni marti si taphataa jira. Jazbaa. Ani amma caqasi, ani amma walumaa galatti hordoftoota kabajamtoota keenya osoo isin akkana na takkaattantu, osoo ani amma Sa'idotti illee heerumeetiin hin jedhe si galee, osoo Sa'idotti illee heerumee ilmoollee arganne, Sa'idoon Sumayyaan nama naaf rafutti hin jirtu, Sumayyaan na jala afaan jirtu, Sumayyaan wanni fi maaliif akkasiin na barbaadullee irraa hin quba hin qabu, na jala hafuu Wanti diddee isin si bakka barbaadu laafuu jirtu diddee. waan biraatii fi miti, hinaafa akkana isii godhanii waan Sa'idoo jaalattuu fi Sa'idootti akkati heerumnee fi waan biraatii fi miti, hinaafaa fi Sa'idoo fi akkasiif Sa'idoo waliin fuuneef. Waan biraa jiraare wanti biraa sanuma malee. Sanumallee taatu kaasa bara ofii amma waan kiyyallee badaan dubbattu, waan Sa'idoollee badaa hin dubbattu, ati nama gaarii Ani naaf Roozaa oolee siif jecha akkana ta'ee si anuu si arguu barbaada, ati waan kee waan naaf jecha kiniini kana sababa wanni itti rifattee rifannoota kanaaf kennaa siif fidee dhufettee, kunoo birrii naa bittee dhufte, birrii mormaa naa kannitee Birri bitanii san waan dhufte. isin itti goota siiti beektaa? Waan isin qabdu beektaa? Saadaamee akka Waan isin qabdu beektaa isin jedhe, yeroo ammaa kana carqee ati uffattee deemtu kana irratti waa dalaganii sii kennan. Waan birrii kana waan isin qabdu Ishii beektaa? mi'a nama akkam ta'a, ishee amma akkamiin Sila ta'a? Roozaati ijoollee xixiqqoodha yeroo maraa. Fuudhitti fuudhitti akkam ta'a, ishee na jala afaan jirtu kan sodaadhe. Dhaga'i, ati yeroo maraa ijoollee xixiqqoodha. Ati yeroo maraa ijoollee xiqqoodha. Namni akkamitti soba, namni akka keetii, dhalaan akka keetii akkamitti sobdi si jammar, dhalaan akka Kiniini keetii dubarisi. coggaarraa siif hinne naan jettee bar, kiniini coggaarraa siif hinne, akka coggaarraa sin tuqamne, akka coggaarraa kee sin tuqamne, sababa qorsa san nyaattee fi Ameerikaarraa dhufnee kalee bor dhufuu deema naan jette, sagalee naa keetti achuma an kiniini kana yoo fudhadhe surprise godhuu fi kaaban namaan Ameerikaarraa Kiniini surprise na godhani. Kiniini surprise na goota Rooza. Mee akkam ta'a? Sila ofii yoo akkana si ilaalan nama aqlii qabu fakkaata, kana keessaa garuu aqliin kan kee zeeroo waan takka hin qabu. Akkam godha Saadaa ishee? Akkamitti dhalaan akka keetii si taphatti ishii? Bar dhalaa Sumayyaa naan hin jenne, sagalee naa keetti ni Suma fedhe iyyuu yoo ta'e maal atti nimitti akka Sa'idoo bilbiltee Sa'idoo wajjin maal dhaqin, takka alatti himtee naa wajjin maal dhaqin ishii? Saayidoo bara egaa achi itti bilbilee ture, isii shinti beetii haasentu eega itti bilbilee ture, shinti beetii seenatti na biraa kutte wayitee an deebuullee dhabe. Gowwa. Malkii bichaa, malkii bichaadha. Mee akkam godhadhee amma ishii Saada, Saayidoon illee amma akkam godhadhee ishee amma ishee? Akkam ta'uu barbaadu? Hin goottii barsanuu? Akkam ta'uu barbaadu? Ani bakka sodaadhee jira, Sumayyaan ishii waan biraan yaadu jirti, Sumayyaa sodaadhee jira, ani fedhu bakkaan isa sodaadhee tiniin jira. Mee ishee akkam, mee Saada akkamuma godhe ishee? Namni illee hordoftoonni kiyya kana illee ani bari homaa hooma jedhu wallaalee baran ishee. Roozaa dhageetta, qalbii dandee garaagaran takka akkan takka akkan takka akkan hin godhin, gurbaa ambaallee qalbii isaa hin dhaabin. Sii galaa? Sa'iidoon ni jaalataa ni dhugaan jaalatta. Sumayyaa jettee ishee amma na sobdee, ishee amma birrii hadha na sobdee, birrii morma na hiite, bor na qalti. Amma woka bor na qalti, uko na waamti na ajjeeste, on sodaanne wallahi hin fedhu, bakka an ajjeesuu deemti na fakkaatti, hin beeku hin beeku. Ishee mee ishee akkam godha, ishee maaluma ta'a, ishee amma kana booda mee maaluma ta'e naan jette? Mee Saada ishee mee akkam godha, ishee na jala afaan jirtu, Sumayyaa na jala deemuu jirti, akkam godha isheen? Bara ishee afaan Oromootiin sagalee naa kaanee Ameerikaa irra qofa siif hinne naan jeeyiitiniin, kun birrii morman na hiite na biraa deemte. Amma birrii kana ofirraa baasta, ofirraa baasta. Ofirraa baasa, mee ishee akkam jette, ishee Saada mee akkam godhe mee ishee? Gisee dura si yaamsu ammaa si himuutu si. Duuba takka naan jenne isi maal fuulaan ija na qabde. Viidiyoo gadhiistee jirti, garuu viidiyoo argee jira, hin laalle, dhaggeeffannee jala. Duubaan ija na qabde. Birri badhaan gisee viidiyoo sana arga. Egaa Roozaan na shawwaddee bakka kanaa deemte, ganaa ani takkaa jiruutu yeroo takka har'a sitti aaree hin beeku garuu. Sobdeetiin inni duuba na duuba wanni jedhu jirti, akkam godha isheen? Kan keessa argitee walumaa galatti matarraa hanga miilaa, miilarraa hanga mataatti haga kan kee argitee Sumayyaan jechuudha. Akkana si godhaa jirtudha, haga kan keessa argitee ilaala, akkana akkami dhalaan akka keetii sitti taphatti. Si jammara silaa morka isiitiifuu guyyaa har'aa kana mana Sa'iidootti galuu qabdu. Guyyaa har'aa kana jechuudha. Walaa nikaa walaa sargi jinni dhiisa. Nikaa faataniin kan kee silkiidhaan isinii haa hidhanii. Morka isiitiif bakka. Illikii qabachuun beektu seeti namatti. Si galee? Illikii Sumayyaatiif guyyaa har'aa kana bira taruu hin qabdan, bakka asii fi Sa'iidoon wal fuudhuu qabdan. Nikaalee faataniin kan kee wannaadhaan si haa hidhan hin deemna. Sa'aatii ammaa kanarraa morka isiitiif guyyaa har'aa kana mana Sa'iidootti galuu qabda. Yoo dhugama Sa'iidoo jaalattee jaalala isaa qabaatte jechuudha. Yoo dhugamaan Sa'iidoo jecha marsiisan kan dhugdu taate. Si galaa? Naan galee ishii mee? Morka isiitii bakka morka isiitiif. Ishii haguma warra keenya deemnu. Bilbilaan amma sa'aatii amma itti bilbila faazarii kan ol ba'anii bakka nikaa wanna silkiidhaan isin haa hidhan. Sargii fi jinni jechuun illee jalaadha. Bakka sargiin illee haafu. Haafu jechuun sargiif duratti ni godhatan yoo barbaaddan. Garuu yeroo ammaa kanatti nikaa godhatanii walii galuu isaa guyyaa irraa sana Sumayyaan diddee kana jalaa Sumayyaan akkam dhiisisi. godhame ishii. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Dhalee nama raajii yoo nama dhalee raajii. na biraa hafuun deemtu dhalee fi attaan heerumee dahee fi mana galallee Sumayyaan na dhiisuun deemtu waan na ajjeesti na ajjeesti maal ishii. Amma haga kan keessi argite kaa osoo haga kan keessi arguu baatte qaata si jala hafte. Sumayyaan Roozaan miskiina waan an jedhu maraa ishii jetti dhaqee akkana isii godhatte si maraachuu jirti yaa obboleettiiti. Bara osoo quba hin qabne duubaan na qabatte amma sodaachuu jira. Amma gisee sana osoo si hiikuu kan qabne waa marzii wayiiti. Yeroo ammaa kanatti addunyaan akkasiin taa'aa jirtu ni argita. Marzii wayii waa wayiitu dhukkaamsitee bakka wayiitti si darbite akkam ta'uu deemtanii akkam taate eessaa si soqaan eessaa si argaan. Barsiisaatti himaanillee surprise Us godhatte. Surprise maal nagootaa miti. Yaa ummaati yaa ishee mee amma akka uummataa ishee Sumayyaan na dhiisuu hin deemtu ni jalaa hafuu hin deemtu amma maal godhamee ishee. Atama viidiyoo kanaa maaliif hin waraabdaa Bakka agadhi haa argan hordoftoonni haa gadhiifamu viidiyoon illee. Ishee mee akkam godhe? Dhamaatu rabbi dhamaas jazba jazbaadhaati malkii bicha deemi. Ishee kan godhamu. Kun wanti isin beektu boo'icha bicha ni argitanii boo'uu bichaadha bakka Roozaa wanti isin beektu boo'uu boo'uu. Anna biraa. Anna bira dhaabattee hin boo'in Roozaa, anna bira dhaabattee hin boo'in boo'in kun kee arguu hin barbaadu ijjitii akka ati bootu arguu hin barbaadu. Ishee akkam Hin boo'in godhe bakka hafuu hin deemtu. jigna ta'ii akka dhalaa takkaatti. Mee akkamii jigna. Dhalaa akka teetiitti bakka akkana sitti taphataa jirtu. Dhalaa akka teetiitti sitti taphataa jirtu. Hayi. Dhalaa miti yeroo ammaa kanatti namni dhiirayyuu boksiidhaan ofirraa dhoorga yaa obboleettiiti. Mush dhalaa akka teetii. Maa wayi nana lola itti ofiinatti dhufte ishee bara kun waan kiyyallee fi ijoollee hamaan dubbattu bara. Isin si sossobataa jirti miree akka Sa'idotti hin heerumneef miskiinummaa hin argitee si sossobataa jirti bara Sa'idotti akka hin heerumneef waan biraa maali kanaafuyyuu ati akkam tahuu qabdaree aqlii godhachuu qabda laal isirra. Mee akkam godhe? Akki gootu Sa'idotti galuu mormi Sa'idotti galuu bakka asii Sa'idoo wal fuudhu guyyaa irraa kanarra. Hadhuma wal Ee fuudhu. harkuma tan hin deemna amma yoo mana Sa'idoo deemna namni itti fiddee Sa'idoo wal fuudhu. Argee jira mireen illee viidiyoo sana message naa barreesse ture Roozaan si bira deebitee Roozaan si bira jirti naan jedhe na bira jirti maa gadhiiste naan jedhe hin argineen jedheen kaannatti hin himne sunatti hin deemte. Itti bilbilee bareessatti illee itti an bilbiluu bilbila kaaseetumaan hin sobda dhugaa miti naan jedhe ammallee akkamitti deemta jennaan sobanii sagalee isiin akkas na soban kanallee Sa'idootti ergee jira bara Sa'idoo. Na gubde Roozaan na gubde na aarsite ani akkasi godhu wallaani na aarsitee tuni jirta coggaarraan kiyya si wajjin na gubate. Ammallee waan isiin dhufaa hartoo itti fakkaata akka wayiiti meeshii. Waa sin goota jirti kaasi jazbeessitee jirti. Waan natti hin goone. Waa sitti hin goone. Isheen akkuma ta'ee yaa rabbii kiyyaa kun hordoftoota kabajamtoota kennutti illee himi bakka dhaganii. Maalitti maree arganii jirani karaa koo jalaa waan Sumayyaan sii godhaa jirtu qoricha isiin sii qotaa jirtu argaa jirani. Irraa dhaabbadhu. Birrii naa kan itti Ani birrii kanallee natti mul'isin birrii kanallee sa'aatii ammaa kanarraa ofirraa baasi Roozaa. Birrii fi jinnii situ beeka. Ofirraa baasi sa'aatii ammaa kanarraa. Ani sila barsaa adamee caqase kaa tara dhageeka wayitii isin na waamtu dhalaa biran na waame bar isin na waamne bar. Beekee Qorsa siif inni Ameerikaa irraa naan jedhanii bar isin na yaamne. Qorichuma sanuyyuu. Sagalee afaan Oromootiin naa qabanii bar. Diina akka qabduun beekaa. Hin beeka ka'anii kaa isaa daa'ima amanii bar dhugumaan Ameerikaa irraa dhufanii see maaliif beekan afaan Oromoo dubbatanii. Hayyee afaan Oromoo dubbatanii. Bakka kanaa deemuu deema nama kanaatti naa bilbile qoricha naa fidan naan hin jenne ol kaatee baatee tarte. Silaa guyyaa har'aa kana nama si dubbisuu miti akkana ijaan si billatu miti jechuudha Roozaan. Takkara lamarra deddeebitee jirta waan tana. Osoo wanta kanaan hin mari'atin cal jette maal jennee wal mari'annaan hafati. Maal si Walitti jedhin wanta kanaan dho'isu Roozaa yoo bakka deemuu daatti takka waliin deemnaa takka bakka kanaa deeman innatti himii si jedhe. Sanuun natti himi. Osoo Sumayyaan achitti waan takka goote abbaan keellee akka nu waliin jiru quba qaban amaanaa wal jajjabeessaa jedhanii amaanaa waliin nu kennanii nu geggeessanii jechuudha gaafa achirraa ol dhufnullee. Kanaafuu iyyuu kana hundayyuu tokkochaa hin goone. Cal jetteetuma osoo kana san hin jedhin mucatti rabbuma sodaadhu rabbi jedhi Roozaa. Namni sitti kolfa. Ofii yoo malkiiti akkana jirta bareedduu tan. Garuu keessi kan jiru zeeroo imimmaan bichaa bakka haati. Wanti itti beektu imimmaan bichaa. Kanaafuu iyyuu amma ol baanee Sa'iidootti ni bilbilaa waan Sa'iidoon jedhu nikaa har'a hidhattanii mana isaatti hidhattu morkuma. Sa'idoodha namni na fuudhi jedhaan. Ammoo anatu itti hima bakka argaa jiraa miree waan deemaa jiru mara sargii hin godhatan turatti hin godhatan bakka sargii fi jinnii fi kanaaf sanii dhiisi bakka. Si galee amma Sa'iidootti bilbila ol baanee akkasitti kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Ani Roozaa dhugaa rabbii dubbachuudhaaf har'a nama fuula isii dura dhaabatee akkana haasa'uu miti nama ijaanuu akkana isii ilaaluu miti sila. Maaliifi waadaa walii seene jira waadaa walii seene san dhiistee namni itti bilbilee jennaani qoricha naa fidan jettee akkuma argitanitti fiigaa kuttee jechuudha osoo waan takka iyyuu natti hin osoo lubbuun isii har'a waan takka taatu taate hoo anillee silaa maqaan nan hanqatu jechuudha. Kanaafuu iyyuu hedduu takkan itti aaree bakki isii geessu hin jiru. Akka gaafa rabbiin isii waliin nu dabalee waluu yoo isiin boottu waliin boottu. Yoo isiin boottu waliin booya yoo isiin gadditu waliin gadda waan isii godhu wallaalee inshaallah maraafuu iyyuu rabbiin keerii haa godhu hin booyin bakka. An kabalaan achitti maxxansaan booyii Roozaa jechuun dura deettee. Kai ima bootti yeroo maraayyuu. Wanti isiin beektu imimmaan bichaadha bakka. Kanaafuu yoo amma Sa'idootti bilbilee waan Sa'idoon jedhu hin laallaa jechuudha. Hanga dhumaatti waan nu daawwattaniif hedduu takka nu galatoomaa isiniin jenna. Hanga dhuma viidiyoo isinii maruuf dhufne jechuudha. Nagayaan nu turaa isiniin jenna. Tarsaatuu baqayxu.